Anatu isa mana hidhaa sani galcha akkana isa godhee tummaan baga dhufte jedhee Ati ilaala. gammachuu isa dhufe. Ati baase anillee deebi. Albee achi qabi. Ka foon hin ciratan malee ka firaan ciranii Akka miti. foonitti kan cireetti lafa La- Firummaa kee dhufee Gattaayin si jee maallaqa yaaddoon baasu ni fidda moo hin fiddu baasu. Bilbila kan hin fuutu asi dhiistee deemta. mukkureeteen namichuma san hidhaan baasin namichuma san achiin baasin. Maasi godhe. Najjeessa. Hayyatu. Ee balaan buute. Atiif inni illee tokkoma. Jela amne sabni galata mokkam ummaati yaafi ummaati walitti garaan balleessin. Diinni kee diina koo sobeessi naalcha. Abbaa wallaannataa jabaa cinaacha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi hordoftoota keenya Oromoo tiyya qaqqaalii jirra jirtu isilleen jirra galata rabbiiti. Kunoo deebi'eetiin jira mana kiyyatti galeetiin jira man. Intalti eega yaaddoo hiisiste mana kanattuu hin deebine jedhe mana kutaa lama cuccufteeti biraa kutte ganda ollaa gaafannaan yaaddoon hidhamee isumaa asitti hin agarree naan jedhani as keessaa hoo baafatteeti jirti. Ani dheengadda akkaan dhufee mana tumee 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 nama narraa banuu dhabee mana saayibtitti tiyyaa dhaqee eegas bodoggaa yaaddoo barbaadee yaaddoo arke booda isaatu furtuu manaa naa kanne yaaddoo irraa fudhadhe. Maaliif amma maaliif viidiyoo haa jedhee haasawutti jira. Micaan haboo tiyyaa akkuma isin gartanii wajjin tumee ayyaanii wajjin isa hiisisee ammaan tana ani dhufee dhageenyaan ni dhufaa naan jee natti dawwalee. Dhufutti hin jiraa naan jee adaalaan tiyyaleen asii hin jirtu asirraa deemteeti jirti magaalaa sanarraa deemtee magaalaa biraatti galtee anis asii deemnaani inni amma niin dhufaa jee naa bilbil maal irraa fadhaa dhufa dalagaa na biraa qaba maal dheengadda yaaddoo akkasitti tumsiisee abbaa mana kiyyaa hidhaa naqee amma maal godhaa mana kanaa dhufame uuma inni godhu saniin isa gaafadhame ijoollee tiyyaa wajjin mana kiyya keessatti deebi'eetiin jira. Ala jiranii ammaan tana laa yaaddoon jiraate hedduu bareedaadha. Yaaddoon ammaan tana hidhaadha akkuma isin gartanitti hidhaa jira. Ganama kana nyaata godhadheetiin dhaqee laalee ijaanuu sin agarsiisnuu naan jedhani badii gurguddoo dalagee saniifuu natti fakkaate maallaqa nyaachisteeti hiite. Akka namni takka ijaan dhufee hin laalle bikkaan hin jirus waan beektuuf jecha isiin ol deebi'uu hin dandeessu. Namni biraa gaa eenyu dantaa namarraa qaba namni nama irra deemee nama baasu hin jiru. Uma isiin hiitee maallaqa nyaachistee hiite sanitti namni maallaqa barbaadadhe maallaquma san isaaniif kanneen maaliif kanaatu nama bana abbaan fadhee maallaqa yoo ati irratti yaadee kan ta'eef si baasa naggada gaafadhu. Yaani nama guddisuudha jechuudha nama kee maallaqaan hiitee alagaa guddisutti jira duraanuu ani maallaquma san barbaadadhe maallaqaan baasa malee uummanni ilaala akkatti asiin natti haasawanii akkasitti firaa deebi'ee mee akkamitti jaarsa kiyya alagatti kannamee namaa wajjin amma hulaa dhadha'utti jira aanaa ol seenu yeroo wayii ayyaanatti dhufte. Ati Assalaamu alaikum. waalaikum salaam. Ati bara ayyaanni si see bar maaltu si fide ammaan tanaati? Shayxaan sirraa hidhameeti baguma inni hidhame shayxaan sirraa. Shayxaanni kun kami? Shayxaan ijaarsa keessani gaa. Amma jaarsa shayxaana ta'e? Ee shayxaana ta'e hidhatti ol darbee hidhame. Ati tu hidhatti ol darbe Eh. ati wajji maallaqa nyaachisee moo ijaarri wajji? Maallaqa naan hin nyaachifne. Nagaan dhufteen. Aboo deemna Baguma gabaa nagaan deemna, dhufte. deemna, nama Jaarsa nama keessa nama jaarsa jinnii keessa nama hin ati. Jinniin ka deddeemu ati bar jinniin isaa miti. Isatu jinniidha akkanatti badhetti isin gatee maatii kee wajjin akkana akkamitti yoonna Ati maal jinniin si isa. naqe maal si dhukkubse ati maal si An maaltu nan dhukkubsine. Anatu isa mana hidhaa sani galcha akkana isa godhee Amma maal dhuftee jee mana hidhaa isa galchitee isa gammachuu isa dhufe. Gammachuu isaatu gara biratti Eh. ibsata. Na biratti ibsata gammachuu isaa. Gammachuu isaa oduu si biratti hin ibsate atummaan baga dhufte jedhee Ati ilaala amma qarqara mana kiyyaa obbaa booda hin beeku walaa haboo walaa jinnii illee hin beeku. Ani su Narraa baguma deema. inni hidhame bichaa Ee baga barbaada. hidhame ani hin baasaniiti. Saadaa irra sin jirtatanii hidhaniimi ani hin baasa baga hidhame narraa deema. Ati baase anillee deebiseet. Kasi gube sana achumatti haadhe gubatuuti achuma dhiise. Maaliif gubbata balmaan kiyyaatti bar maal Achuma dhiisi. Si gubeeti asii biyyaa si baasu. Maal si naqaanaan baasu haala gubu maaltu si naqa. Hidha akka inni taa'u fadhaareen. Ani hin fedha. Akkana isin gubee maatii kee wajjin. Ammaan tanaati qarqara mana kiyyaa ammaa booda hulaa sana hin qabatin hin dhufin mana kiyya. Ani gammachuu kee dhufee baran. Laa naafis hin Ani gammadin. fira keetimi. Fira kiyyaa miti ammaa booda. Ani fira keeti gammachuu kiyyaa Fira fira biyyatti hin dhiise ammaa booda firee mana keessaa hin barbaadu. Ani fira keeti inni hidhamnee jennaan ani si gaafatu dhufe akka baguma dhufte siin jedhee. Laa bagaa dhufee naan hin siin ni sin dhufin mana kiyyaa si arguun nan deemna ragabbee. Eessa deemna? Deemna naa deemne maal Ani barbaada? sin bira dhufee bara. Na bira dhufin Fira karaa. fira kee jedhee dhufe. Silaa fira kiyya taate akka bare ta'uu balbal kiyyaatti hidhuu qabda mana kana keessa. Inni- Immoo barahaa san keessa akkasitti jiru san ati isa maal? Ati barahaa san keessa teettati inni asitti akkam ta'e ta'a? Isa sana akka na fidu godhuu qabda malee ati isa nama wajjin alagaa wajjin Nin dide. Nin dide. Ee Diba didu ishee hiitaare. akkam godharee ati barahaa keessa jirta. Ammaan tanaa gabaabdu siimu mana keenyas hin dhufin ji. Firummaa keetis hin barbaadu ji. Firummaa kiyyallee hin barbaadu? Barbaadu firummaa. Isa hoo? Haa inni abbaa mana kiyyaatiin hin barbaadu maaf hin barbaadne? Akkamitti barahaa san keessa isin dhiisee isa barbaadda? Baga na dhiisi. Sinna kusan. Sannaaf isaa wal faama malee namni akka hin naquudhaaf ishee hedduu. Jechi sii tumame bar. Baga tumame. An siif jecha Amma tumame. kajam jira kajam kajam. Siif jecha tumameera. Deem fa'i. In deemu akkamitti? Laa feetu naa hojjettu moo feetu dhiisi. Ta duraanii kuttee moo kam? Tama ani ka tumame suni fira keetummaa. Akkuma akkamiin si godha akkam si geessa? Akkam si gaada gootuuf deemtare saadaan akkam si gootire? An baraati miidhamta jedhee dhufeeti. Bagaan miidhame akkaan fedhe haa ta'u. Ati amma isin yaala yaaddoo warra saadaan isin dhiibsettanii itti yaaddanii lafa fidaa guddiisa. Ammaan tanarraa duraan deemin si jechu jiraami. Ammaa booda hulaa mana kanaa gabbuun hin jirtu ati. Akka askarticha lukkicha akka keetii sanii wajjin tumtee akkasitti isa hidhaa neeqisan akkasitti deemi maallaqa fidiiti hidhaadhaa baasna. An firummaa dhufee bar. Firummaa dhufteemi akkuma firummaa dhufte sanii na gargaartee ni baasna. Firummaa kee bar birri. Hidhaadhaa baasnaa deemi mata maallaqa barbaachisutti ni. Deemna abbaa keessatti wal feetu silifaara kee gurgure feetu gurgure nan naqon. Ati gargaaree ayyaan ayyaan sila arraan sana asitti dhufe isiis anaaf isii. Isii fi midhaasi sanis An firummaa kee sila amma fichisiisa yaaddu ammaa fichisiisa sila. Hin jirtu isiin baafatte mana kanaa. Baga rabbi si fideet. Yalla. Gabbaa'uun hin jiru je mana kana keessaa An firummaa dhufee bar. Feetu firummaa dhufi feetu waan feete dhufe nan naqon. Maallaqa dafii barbaachisutti fidde. Ani gadoo sirraa narraa qabaati. Maallaqa illee yoo galuu barbaadde anuu galuu edaati. Maallaqa sirraa kafallee wajji galla. Maallaqa narraa kafalteeti wajji galla. Lafa taasicha kana kan maallaqa hoggaan galu naa kan ibsa yaaddoon baafnaa fi dhiisi jechuudha. Maallaqa an kagaliitii malee inni gadoo narraa qabaatii najjeessa yookaan na Saan isin tuqu anaa siraa dhoorkaa deema. Laa. Anaan siraa dhoorkaa Na deema. ajjeesa. Anaan jijjiirama Na maal ajjeesa. ajjeesa. Akkasitti poolisa wajjin qo'ee waan isa goone inni gabbaanan na ajjeesa. Amma tata goyisitti himu jira bar. Akkinni siin jee deemi maallaqa fidii akka si hidhate isaa si baasee akka jaala akka inni suttuine. Laa an maallaqa isaa hin qabu. Kasiin galtu gara biyyaa Kan galuu. ni qabda kan isaan qabdu akkanatti si fichisiisa akkanallee akka hojii hidhate akkanatti. An firummaa Saaris amma firummaaf akkan siin jedhaa jiraati. Firummaaf naan hin ji'in. Ilmaan kana akkamiin si godha kophaati jedhan. Ilmaan wajjin qabattee galta. Hoggaan galacha san biyyeen si nyaachisa. Eenyu biratti hin galche. Isa irra dhiisee warra eenyutti hin galche ilmaan. Warra galchite. Amma sitti hin dubbachuu jira baratti. Waan asitti dubbachuu jiru guutuu akkana goota siin goosisa. Amma laa waan takkaan siima. An firummaa kee dhufe malee. Firummaa wajjin amma firummaa laa kee waan dhufe takkaan malee. siimu jira. Jeela amne sanni galatamu akkam. Ummaati yaafi ummaati walitti garaan balleessin. Firummaa kee dhufe. Gattaayi. Firummaa kee dhufe. Gattaayi siin jeba. Taayi. Deemtee maallaqa irratti fiddu. Maallaqa hin fida waan galtanii. Dubbachuu jira. Ammallee sitti dubbachuu jira. Maallaqa yaaddoon baasu ni fidda moo hin fiddu? Kaay bilbila kanatti. Kayaa- Baasu kaay. Baasu. Kaayewa. Kanumaan gurguradha. Dafe maal bilbila kan jira asuma dhiistee ni deemta waan takka hanga maallaqa Yaa as kennu. obboleettiti yaa mukkureeteen namichuma san hidhaan baasin waan maallaqa waan ati barbaaddu hunda sii fida. Amma sittiin dubbachuu jira. Amma sittiin dubbachuutti jira. Yaa obboleettiti Harkaan albeellee agartee gaddeebisiiti. Laa ani dubbii takka amma takka. Maallaqa hin fida namichuma san achi hin baasin. Maal si godhe namtichi abbaa jalatti jaati bara maal si godhe? Najjeessa. Nas jajjeessa maal si Yoo jeessa? achi hidha gabbaye Bar narratti dhiisii siin jeetin jira. Maallaqa ni fiddaa moo hin fiddu? poolisa wajjin akka ani qo'e Maallaqa ni fiddaa moo hin fiddu? An kalaas gabaabduu maallaqa sii fidaati waan barbaadde situ godhaan. Bilbila kan inni fuutu asii dhiistee deemta hoggaa dhufu maallaqa fidde qofa asii fuuta. Ichiin baddeen bikka ati jirtu akkuma ati poolisa isa qabsiifte sanatti si qabsiisa. Ati ammaan ta maallaqa natti fidda moo natti fiddu siin jee natti badu kaa. Obboleettiti anaaf ati firaami. Naaf ati firaa miti jee bara ammaa waan firummaan ta'e hin Anaaf jirtu. ati ati ani firaami. Firaa miti naaf ati. Namichuma san akkana Yaa namticha irraa qabda manaa maal agarte namticha. namicha akkasitti si darare. Bagara darar isa kalak. Bagara bagara darar bagara darar maallaqa ni fidda moo hin fiddu ati amma. An maallaqa hin fidaati. Amma Namichuma san hin baasin akkasitti si darare. naqin. Namichuma san achi hin baasin an maallaqa hin fida fidee dhufa maallaqa. Fadhaa baasu fadhaa baasu dhabu maallaqa natti fiddee dhufu Maallaqa hin fida. Amma sii fidee dhufa maallaqa. Namtitti yaada hojii siif sanoo eessa kutte. Mana Ani hin beeku gara isiin deebinee kutte. jedhe. Gara isiin kutte hin beeku. ani. Hai maal Isiin hin kutte. beekne maal hin beekne. Deemte Lafa gara galtaa gara maal deemte hin hin beekne. beeku. ani. Hin beeku gara isiin deemte. Ati osoo bikkatti yaaddoo hidhan beektu sitti dawwallaan bikkatti hidhan hin beeku maaliif naan jette. Ani hin beeku jechuun inni gabbaanan na ajjeesa. Hai Gadoo amma narraa toolaan qaba. ajjeesa daruuritti kan taasisu tortoru re. Gadoo narraa qaba haa tortoru. Haga umrii isaa achumatti haa hidhamu. Deemaa maallaqa na fidii qottu. Maallaqa fidee. Tortora yoo maallaqa siinuuni siinani gargaa dadii fidii qottu. Ol deebi'ee si deemtaan gattaa deemi. Ol Tama. deebi gattaa. Taayin siin jaba. Tama. Itti dawwalin tarta raqaba isaanii qabdi raqaba kiyyaan kaasu ni laata. Maara ani qaba naan kaaftu anallee Itti dawwali dafii qottu hin deebi. naan kaaftu. Gaafa warra dubbii feete jirta ablataa akka lubbuu isaa hojjeta itti dawwali nabi. Naan Itti kaaftu. dawwali ayyaan baasan itti dawwali. Itti dawwali dafi. Dafi itti dawwali. Fattaal. Sillachuutu wal taatanii. عزيزي المتصل، الرقم الذي تتصل به قد يكون مغلقا أو غير متوفر. Haala qaalicha maallaqa biraa qabu san irra dawwali maallaqa naaf fidii namaan sana. Maallaqa anatu qabee dhufa. Naan qabin. Maallaqa anatu Amma fidee kottu jinaaf fidee dhufu ni. bilbilli isaa cufaa Qaalicha jira. maallaqa bira Ka isaallee cufaa jira, ka gurgurtaa isiillee cufaa jira. Maallaqa ana qabee sii dhufa. Naan dhufin hin fadhu. Itti dawwali. Qataroo naa qabiiti maallaqa qabee sii Qaalicha dhufa. laa gattaa yoo jira miila kana keessaa si jira gattaa. Ittiin isaallee hin hojjetu ka isiillee hin hojjetu. Lee addeekaa oggurteef cufadhaa jetteen saa. Hin jennee na. Dafee jee dafi. Haa gurbaana dawwali. Lachuun na dee. Dafa kaasii Albee achi qabi. Ka foon hin ciratan malee ka firaan ciranii Akka miti. foonitti kan cireetti lafa Laa, akka foon hin ciran malee Dafee dawwali maallaqa naaf fidii. Hin dalagu ka qaallichaallee. Ha. Ka qaallichaallee kan. Ayee mana kana keessa gaboon kan jiru garraan sana. Maallaqa anatu qabee sii dhufee Naan sii qabin dhufa. laa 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 amma maallaqa bitti mana sirbi lakkisa. Anatu sii fida. Maallaqa bitti mana sirbi. Narra albi achi qabi. Fataalummaan diddu kun yaaddoo hidha. Albi maachi narraa qabi. Hin ka'in taa'e. Akka shunkurtaatiin akkas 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 godhee Laa jira. albi manarraa qabiiti ani maallaqa sii fida. Albeen ka Maallaqa foon hin isaa qabu. naaf Manaa sii fidee dhufa. itti amma uumaa kanatti dawwaleetiin fattaala kana siima akka biraa laatu warra kana. Laa waa'ee warra Ati keenya. warra biyyaa wallalchiisuufi Warra biyyaa walin lolchiisu. Ani firummaa kiyyaaf hayya firummaan Ati baddee barbaddee barbaddee bar. Bahaara jedhanii irratti miidhamin jedheeti. Bahaara sanin irratti miidhamin jedheeti kana hojja dalage ani. Deemee eegeen na fide hojjechuu qabda malee ati baraa keessa nu dhiistee hojjettee baras fattaalaati bara. An fattaalaa miti. Nuti jiru anaa ilmaanii jirjiru ichitti isa biraa hiitan dhiisuu itti raafa taa'u Si jirta bara. bilbileen turre. Yalla dafi. Dafiin deeman dafii magaalaa siraabuudha dafa. Ani poolisii waan fideef ati achitti hin miidhaminiiti. Bara poolisii feetu fidi feetu dhiisi ayyaaniin ta fidde ati mi hojiisise. Maaltuma amma hin bahinii maaltutu fideeti yaaddoon hin bahinii maaltu Ati ati fi- yaaddoon hin bahinii ati maaltu fide. ati fira kiyya jedheeti bara. Firi kanaa kun eesseerati. An- Aljaartii seera fuudhee yoo hidhe firummaa naaf tolni qabda. Firummaa yoo qabaanne yoo dhugaan jiraatte dhugarratti Keessa dhugatti ilmaan keetii boonni nu sochii jiranii aljaartii fuudhee hidha. dhugummaa dhugaan yoo jiraatte hidhuu hin dandeessu. Waa akkamiin godha afaan Oromoon beektooti. Ee balaan buute atiif inni illee tokkoma waan barbaaddan isiniif ganna lakkisi. Ansi gadi dhiisuun jeba dawwaltee qaalicha maallaqa bira gurratu saniin as kennii jettama. Maallaqa namichi Maallaqa as jawalli kennii. isaan hin hojjetu. An maallaqa amma qabee sii dhufa. Bikka itti dabni jirtu bar maallaqa jawwaalli isaan hojjetu isiin sira Garamiin qaalicha dadhabee maallaqa. fide Maatii si beeka itti dawwalte itti Garamiin dawwalte sii fide. itti dawwalte itti dawwalte Hin maallaqa. hojjetu kinoo ka si biratti itti dawwalaa jiru Isiin kan isin hojjetu kun isin hojjettu. Ha, ka si bira itti dawwalaa jiru kan hin hojjetu. Maal jedha kun? عزيزي المتصل، الرقم الذي تتصل به قد يكون مغلقا Cufaa jiraa jedha. متوفر. Amala sirraa gabaabdu dooraara 500 kakkanan jedha kakkanan jedha hanga akkana jiru guduunfatanii banatanitti naffi qotu bilbila hin fuutu. Amma fidee sii dhufa. Gaafa ija gabaa ija. Tama amma fidee sii dhufa. Ammaan tana ka'ee kuteeti jira dooraa 500 inni natti fidee dhufuu baannaan bikkeenni galuun beeka bikkeenni maallaqa kaayyatuun beeka anumaa fi isaatu tokko. Maaliif ammaan tana yaaddoon hidhaa taa'u jee naaf eesii tooli fira maallaqa galtuun sii kan inni ammoo gammachuu isaa ibsachuu dhufe gammachuu ibsachuun hin jiru. Yaani anumaa fi namni akka fedhe ol godhus yaani mana hidhaa san keessa anaa baraa san keessa ilmaan hin jirtu isaan asitti hidhanii taanis bashannanuu kutte. Jaarsasii bikkenni mana mishte mana akima mana inni jiru hunda dhaqeeti ilaalee hin jiru ba'ee jira naan jedhi fayyaa kabajanii isin kaateeti bashannanuu kutte isa mana hidhaatti firaa darbiteeti bashannanuu kutte isin laflaf jechaa naa dhufti. Yoon isaan lama maallaqa irraa fuudhee ani isa hin baafne anumaa fi isaan. Ablee sanaan akka lubbuu isaan irraa mure isaan lachuuti. Walaa ayyaanillee yoo nan kofoo isiirraa baasee akka barbaree isiin kuullee anumaa fi isiitu tokko. Isin yaaddoo hiite bashannanuu kutte moo kam? Hay ajaa'iba qabanii qaba isaan kaanis gammachuu isaa ibsachuu dhufe. Isaan lamaan maallaqa kafalchiisee mana hidhaa irraa yaaddoo baasuu tarraattan. Aanumaaf isaan takka. Fayyaan yeroo meeqatti dawwalee itti dawwalee block jala na galchite. Bilbiluma kiyyaa akka irratti hin buunetti. Kanamaas itti bilbile sagalee ogaa dhageessan numa cufti. Hay yoo asiirichitti hafte qulfii jedhaa deebistee wal bitte anis maallaqaan isin na kan tasaa yaaddoon hin baase. Ammoo yoo maallaqa jaanaa deebistuun akka yaaddoo hiitetti mana kana deebisuu qabdi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagayaan naa tura.